Islaama fakkaatti duraanuu. Obboleettiin teenya. Innaatu. Innaatu. Sheeka, qoy, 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 sheeka, sheeka. Innaatuun kunoo shahaadaa qabatuun dhufte. Allahu Akbar. Sheeka, qoy, qoy. Kana aduun nu gubde jette yaa kolkolee. Innaatu duraanuu Islaama fakkaatti, amri ajiib wallaahi. Gattaa gaa gattaa amma. Innaatu jumaas laali. Waan hin anjuu isin hundi na wajji jaa, isii qofa osoo hin ta'in. Namni teeysan kun waan hin anjuu na wajji jaa. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Itti deemi. Guuza siiti nuti. Ayyee. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahu Akbar. Baga Rabbi innaatuu gammachiise. Allahu Akbar. Maqaa kanas narraan tuqinaa. Allahu Akbar. Maqaan bareedaadha. Allahu Akbar. Amaanaa. Dhaabbu sheekh. Maqaa narraan tuqinaa, maqaa isii. Tamaam, maqaan isiidha. Amma amaanaa mee dubri kiyya jajjabaan achi keessa nama sadii mee asnaa bayaa, isin 3, nama 3 mee. Jilmee asii qabna. Aha, si. Jilmee asii warra qabna. wajji jirtu ati. Asii qabna. Ah, mee kanatti na uwwisi mee. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Innaatuu teenya tana amaanaa ijoollee tana kennine. Ijoolluma duraan fidde tana amaanaa kennine akka barsiisan sheeka ganda keessan shee eenyu jira? Sheekh Jamaal. Amma asli jira Sheekh Jamaal. Burqaa? Eenyu Sheekh Jamaal qabna? Eh? Sheekh Jamaal yoo. Sheekh Jamaalii fi Sheekh Abduqaadir. Sheekh Jamaal yoo Keenya Dakar. Isaanitti amaanaa kennine jara kanatti naa dabri kota innaatu. Rabbi barakaasi haa taasisu. Baga gammadde, ishoo ishoo ishoo, baga Rabbi gammachiisa. Allahu Akbar. Amma Sheekh Mikaa'ilin fida, dubbiin ajaa'iba dubbiin. Gannaa taa'aa gaa gutar. Qabatee jira. Ibrahim Suleiman.